Waldaa biraanuu adaanachiif hiriyoota isaanii tajaajilni tu kenninu bishaan ijaarsa adda addaaf akkasumas tajaajila birootiif oolu manaa manatti konkolaataa keenyaan ni dhiyeessina. Kana malees konkolaataa keessan dhiksiifachuu barbaaddan laabaajoon keenya harka bal'isees ni eega. Marree iddoon argama keenyaa magaalaa guddittii Oromiyaa Finfinneerra kiiloomeetira 12 irratti argamna. Magaalaa sulultaa iddoo addaa Shuffune. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsi bilbilaa Duwwaa 9154788 yookaan Duwwaa 9112661 Waldaa Biraanuu Adaanachiif hiriyoota isaanii. Gurbaa lakkii kottuu hojii jalqabna otoo humna qabnu maaliif jessannaa wayii. Otoo waan hojjennee eenyuun komanna dalagne waan fedhii keenya guutannaa wayii. Yaa takkee duroomni carraaqqii mataa keetiin dhufaa. Yaa takkee namni hojii tuffatu daandii irratti kufaa. Yaa buzee samiirraa doolaari gasiif roobuun jiru. Yaa buzee harka namaan eegin carraaqqii yaa tiru. Yaa takkee qabaachuu dhaabbilaa konkolaataa foogii. Yaa takkee hojii booddee wayyaa feesbuukiif tiiktookiin. Amma kaachuu wayyaa lakkii dargaggoo. Amma xaaruu wayyaa lakkii dargaggoo. Amma kaachuu wayyaa lakkii dargaggoo. Tartaafachuu wayyaa lakkii sitti miqoodagoo. Brother ma sister gammadu forever imsoji risiimo tiktooki messenger dar. Kan elkan raffisu kan qalbii gabbisu kan barii raffisu kan badii farrisu kan guyyaa raffisu kan kullaattan bisu suu. Maal bishaan ni jira? Konkolaataa keessa asumatti dhiqattaa ofii keetillee asumatti dhiqattaa yoo barbaaddes mana asumaa waraabbatti. Kana hojii uummata fayyadu uumuun. Warree Finfinnee keessaa yookaan jiraattan naannoo Finfinnee yookaan jiraattan naannoo Finfinnee. Rakkoo bishaanii furuuf toofta bareedaa isinii finnee toofta bareedaa isinii finnee. Ilaa warri uteelaa kanneen ijaarsa bishaan nabdanii kanneen ijaarsa bishaan nabdanii. Kottaa gara sulultaa naannoo Shuffunee hanga feetanii gatii salphaadhaan waraabbattanii. Bishaan uteela warri barbaadanii yookaan ijaarsaaf warri rakkattanii. Kottaa booteedhaan asii waraabbadha yeroo feetanii roottottis guuttadha. Bishaan Waldaa Biraanuu Adaanachiif hiriyoota isaanii.